الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Abdannee mootii waa hunda caalu, maaluu caala quwwaansa, hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nun jedhee, bilisoomne irra guyyaasa, hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu, maaluu caala quwwaansa, hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nun jedhee, bilisoomne irra guyyaasa, hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Dhukaasi, ufittiin dhukaasi malee, uf beeki yaa nama dubbiin si gale. Dhukaasi, walittiin dhukaasi malee, wal beeki yaa nama dubbiin si gale. Nu diina Habashaa malee waan qabnu, diina keenya inni har'aatiif kakalees tokkoomne, hidhachuu keenya furmaanni ni mooya Oromoon yoo walii gale. Tokkoomne falmachuu keenya furmaanni ni mooya Oromoon yoo walii gale. Lafee Oromoo isimaan isii cabsanii jedhee Minilik, erga nu falfalee gaabsanii nu falfalanii, firaaf alagaa wallaallee erga wal nyaanne jaarraa tokkoof cinaa jaalle. Bara bararraa namni foon namaa soorate, haati foon nyaatte ilma duydatti baatte, ka nyaattu maali, ka baattu hoo maali jennaan, waan hin nyaanne nyaadha, waan hin baanne baadha jette. Kun taate dhugaa waan qabatamaa kaleessa, Habashaan numaan dugugaa nurra geggeessa. Kanarraa dhufe nurratti kufee kufaatiin, nu Habashaadhaan yoomiyyuu warra gumaati. Tokkummaa keenyaan Rabbii tokkichatti hirkanne, bilisoomsuun dirqama qawwee hidhanne. Tokkummaa keenyaan Rabbii tokkichatti hirkanne, bilisoomsuun dirqama wajjin falmanne. يا ربي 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 يا إلهي. Dubbachuudhaaf akka dhabne, callisuudhaaf zallamamne, dhukkubsachuu bakka dhabne, kanaaf qawwee filanne. Nu gargaar yaa abbaa gargaarsa, hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك يا الله. Mootummaan dachii samii keeti, wanni dhooy haa dhoohu, kan kee qofa mootummaan addunyaa akiraa moohu. Si qabataanummaan gabroome taa'een boohu, naaf kennee junuuda kee warra si bira dhufuuf qophaahu. Dhaloota jiraachuurra du'uun itti mi'aahu, ka dhiigni isaa akka galaana asiif jecha dhangala'u, humna muraasa gargaarsa keetiin haqqiin isaan ol tahu, ibidda sirna naftanyaa gubuuf ergaa keetiin bobahu, waraana daangaa kee eeggataa karaa kee irra bobba'uun, بإذنك يا ربي mazluumni gabrummaa jala haa bahu. Gabbaramuun si maleen tahu, ilmi namaa maalirraa nama gabroomsa? Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Humna xiqqoo meeqatu humna guddoo hinjifata? كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة. Ragaan hojjenne garsiisuudha, Qur'aanatu dubbata. Qophii taane, kanaafuu aduwwiin nu tuffata. Qophii taaneen argamne, kanaaf nasriin fagaata. Rabbiin irraa gargalle, kanaaf amriin jabaata. Isan maaltu ulfaata? Jabaa meeqa caccabsee nu garsiise jabeenya isaa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdanne mootii waa hunda caalu, maaluu caala quwwaansa, hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nun jedhee, bilisoomne irra guyyaasa, hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Goota Waaqoo Guutuu jedhe dubbiin hidhachuutu nu baasa. Itti cabsina biiznillah, hin cabdi maal abbaasa. Isatu kan gabbuusa, isatu kan ol baasa. Wallaahi wabillaahi tallaahi, maal dadhabe quwwaansa. Jajjabaadhaa, tokkummaan yaa jarana kuwaamsa. Hidhachuutu nu baasa, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Jaarsi harree danda'ee jaarti ufiirra waraabessan dhoorgatu, akkas nu goote jedhe Habashaan Jeneraal Waaqoo Guutu. Ajaja jaraa qofa gad nu geessa, namni jarri bakka nu booftu. Birumatti sidhuu, biruma si ajjeesu, rakkoo biyyaan dubbatu. Ardaa abbaa keenya irratti dadhabne nagaan jiraatu, kana gaa wal orgus keenyuma waan garaa nama nyaatu. Daangaa aduwwi Rabbii kabachisiisuuf daangaa Rabbii tarkaanfatu. Firaaf walirra duula, firooma isaa yaadatu. Amantii waliin qaba, gosooma waliin qaba, soddooma waliin qaba, biyya walitti qaba, kana bakka hin qabaatu. Abbaa humna tamanaa qawfi hin falmatu. Yaa makhluuqa khaaliqarra ilma namaa sodaatu, wallaahi wabillaahi tallaahi, lachuyyuu jalaan baatu. Innumti ati ergamtu sunu wallaahi sin jaallatu. Jaalalti harka Rabbii keessa kan namaa kennamtu, aangoon isa Rabbii keessa kan namaa kennamtu. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. ما من فسرت ربي إن جبر جنان إنما جبرت ولا ألا مالكم أن نقاف بكن جلته. إسي ورنا مدر ديم دبين كيلالته. دوغا ولتمنا ربي سبن جالته. هكر قد بداك ربي قد ربته. ظالمني الرئيس قدته مسكين بوچ ساجراته كون غرايسن nyaatu. Adabbii namaati moo kan Rabbiitu caala? Gaafa gahe guyyaansaa hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu, maalu caala quwwaansa. Hidhadhaa, haqa keessan eeggadhaa nuun jedhee, bilisoomneerra guyyaasaa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu, maalu jaala quwwaansa. Hidhadhaa, haqa keessan eeggadhaa nuun jedhee, bilisoomneerra guyyaasaa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Rasaasni gidduu Oromooti dhuka wamma gahe haa dhaabbatu. Yaa Rabbi, sitti laaftuudha, sitti wamaan jabaatu. Iznii keeti yaa Rabbi, sima bira haa taatu. Warri wal nu nyaachisu deebi'ee haa wal nyaatu, akkuma har'a Habashaan har'a ofiisiiti wal aatu. Yaa tokkummaa har'a emeerreessa haa baatu. Geette silaa yeroon Oromoon hiree ofii murteeffatu, mulli ofii jabeeffate biyya ofii deeffatu. Dubbiin isinii haa galtu, wanni deemaa jiru hojii siyaasaa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Rasaasni gidduu Oromooti dhuka wamma gahee haa dhaabbatu. Yaa Rabbi, siif laaftuudha, sitti wamaan jabaatu. Iznii keeti yaa Rabbi, sima biraa taatu. Warri wal nyaachisuu deebii haa wal nyaatu, akkuma har'a baashaan har'a ofiisiitti walaatu. Yaa tokkummaa har'a beerreessa haa baatu. Geette silaa yeroon Oromoon hiree ofii murteeffatu, mulli ofii jabeeffate biyya ofii deeffatu. Dubbiin isinii haa galtu, wanni deemaa jiru hojii siyaasaa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Ergaan har'aaf qabadhe an harkaa qabu amma, kannisni walii galee dhaabee gabbaasa daa'ima. Eessa jirta? Si barbaannaa. Tokkummaa, yaa tokkummaa, nama osoo hin taane tokkummaa keenya mootummaan tokkummaa yaabbannee ceenaa gara dirree bilisummaa. Bakki itti walii gallu hidhachuu daree amma, uummata Oromoo irraa hidhannoon maafi kama sabni biraa hidhate hidhachuu saasitti maa. Kanarratti rakkoon keenya ormaa miti, waluma. Waan keessa keenyaaf keessa keenyaa silaa kabee kunuma keenya turee be wal ajjeessa kunoo har'a diinummaaf. Walii gallee biyya keenya bilisoomsuudha silaa garuu dhiirummaan uummata ta'e qomoon keenya hojjettoonni mootummaa. Wanti wal hubachuu qabnu, dirqamni keenya amma nuti qabsuu ka godhaa jirru Oromiyaaf Oromummaa. Maal ka wal nu fuccisiisu? Maal kun hin dudoofummaan? Ufii wal finne har'a, eenyuuf hin bilisummaa? Akka saba biraatti maaf hin horanne qaruutummaa? Keessa wal ijaaru isaan irraan fakkaataa mootummaa. Haalli biyya keessa keessa jiru wal nuun gaafachiisu amma. Olaantummaa saba tokkootiif olaantummaa amantii tokkootu yeroo hunda faarfama. Kaachirra gadafe ofii gadi ilaalama, gati ofii argate hojii isaa madaalama. Gaafa jarri ofii ijaartu keenya jaraaf ergama, mana ormaa ijaarra manni keenyan diigama. Yaa Rabbi, haalli kun yoomuma jijjiirama? Yaa mootii dachee fi samaa, harka kee jira, rakkoo keenya fallisaa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu, maaluu caala quwwaansa. Hidhadhaa, haga keessan eeggadhaa nuun jedhe, bilisoomne irra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu, maaluu caala quwwaansa. Hidhadhaa, haga keessan eeggadhaa nuun jedhe, bilisoomne irra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Dubbachuudhaaf akka dhabne, callisuudhaaf zallamamne, dhukkubsachuu bakka dhabne, kanaaf qawwee filanne. Nu gargaari yaa abbaa gargaarsa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Dhugaa waliin balleessinaa, dhugaa teessantu badaa. Hamaa keenya isaa gorfannu, gaaf tokkoof nu fayyada. Akka hin taane qoraan walii guuranii jidduu buusanii biddaa, gubee wal barbadeessa ofii tokkoma hiddaan. Kanuma rakkoon keenya irrallee boruuf iftaan. Dubbiin tun jajjabduudha, nu haa laaffisu Rabbiin guddaan. Gadi kufnee sujuuda Rabbiin kadhachuudha furmaata isaa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Dhugaa waliin balleessinaa, dhugaa teessamtu badaa. Hamaa keenya isaa gorfannu, gaaf tokkoof nu fayyada. Akka hin taane qoraa walii guuranii jidduu buusanii biddaa, gubee wal barbadeessaa ofii tokkoma hiddaan. Kanuma rakkoon keenya irrallee boruuf iftaan. Dubbiin tun jajjabduudha, nu haa laaffisu Rabbiin guddaan. Gadi kufne sujuuda kadhachuudha Rabbiin furmaata isaa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Wal farrajuu haadhiifnu, gaarii keenyan faarfannaa. Rakkina keessa keenya keessoodhaan wal gorfanna. Bilisummaadhaan dura tokkummaa irratti hojjanna. Waloon dhabne waan dhabne, kophaa keenya maal qabna? Kanaafuu tokko taane tokkummaadhaan barbaanna. Akka saree maaf deebine ofii keenya wal nyaanna? Tokkummaa dhabuu keenyan diina matatti baanna. Wallaahi jaarri akka nun tokkoomne hojjetu, nu wal nyaataa jiraanna. Saba kamtuu ofii isaatii deebi'ee qeessarra wal waraana? Yoo nu taate malee, yaa Rabbi, walii nu galchiisi waywaanna. Ilaahii si kadhannaa, nu kennite tokkummaa, kennite kenniinsa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Uummata keenyaaf dhaamsi an qabu akka walii galaatti, kaayoon keenyas gahuun kaleerraa garraatti. Goota meeqasiif jecha badhenyaatti allaattiin ayi. Barcumaan nu arra irraa teennu kun firii dhiiga jaraati. Kaleessa maqaa Itoophiyaa malee hin beekamnu, maqaa Oromiyaatiin tuffatamaa turreerra, maqaa Oromummaatiin cunqurfamaas geenne akka guutuu sabaatti. Toleen jenne dhiirti gaafasu akkuma irraa kanatti, biyya ofii keessatti mirga ofiitiif falmatti. Mirga Rabbiin nu kenne kasabummaaf amanti. Gaafasis wal waraanaa turre baanee gamaa gamanatti. Habashaan tokkummaa keenya diidee baanee bakka lamatti. Kun gara diinaa guree, kun baay'ee haqaatiif. Wambadee jedhama maqaan nu bahe mootii Habashaati. Nuusoo gaafas walii gallee diina jala deemne, biyyi kun har'a kam taati? Biyya saba tokkicha, biyya amantii takkaati. Itti milkoofte silaa jarri kanaaf laffaati. Galata Rabbii san jalaa nu baase aarsaa goototaatiin. Rabbiin isaan haa qanansiisu dhangaa jannataatiin. Nun gayan kaayotana irratti arrabamaatiin, irra garafamaatiin, irratti qalamaatiin. Dhugaan garana jirti, as goraa hubadhaati. Saba ambaatti qixxaayaa Oromoo hidhadhaatiin. Nagaan teenne waliin mari'achuun wallaahi gaafas taati. Yoo kanan taane nu jaraaf yoomuu ilmaan ergaati. Jarri mul'ni hidhatee, nu ammoo hikkataatiin. Dheengadda Iskandar Naggaa akka bahee mana hidhaatiin waraana jaraa dubbise itti dhaqee bosonatti. Ofii mootummaa wajjin falmataa karaa nagaati. Ka'ee gadhiise suuraa asan qilleensa irratti. Kanaan nu baasa jedhee makame waraanatti. Teennaaf agarraan galle kunoo qe'ee wal nyaatti. Keessaa wal ijaaraati, gubbaawwan feetan fakkaadha, akkana hojiin siyaasaa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwansa hidhadhaa ka keessan eeggadhaa nun jedhee bilisoomne irra guyyaasa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Keessumattuu milishaaf jaasaan bulchiinsa gandaarra dhaamsi ani isiniif qabu guutuu Oromiyaarra nuti wal hubachuun beeynu yeroo hunda wal abaarra kanaaf daldala siyaasaa yeroo hunda kasaarra waraanni bilisummaa Oromoo irree keetiin tuqin har'arra nu walii maqaamni tokkollee nu argaan jiru gubbaarra kanaaf zamana hundaa bayuu dadhabne gabrummaarra qabni habashaa hidhatee akka keessan mootummaarraan isa bosona jiru dhaqee achitti jaara waan qabu waan dhaqqabuun garaa jalaa wal gargaara kanaan nu caalte qabsoon wayyaaneetiif amaara kunoo har'arraa baraa nutis qaama tokko kaayuun keenyas galmisaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa habashaa baafnaa biyya keenya keessa diina keenya kaleessa tokkummaa keenya furmaanni nutirree keenya jabeessa nutirree keenya murteessa nu biyya keenya geggeessa akkuma jaraa nutis wala ijaarru keessa bineensa walitti taane nyaatamarra bineensaan kanuma ture rakkoon keenya inni guddaan kaleessa akkuma reefuu tuttuqee deddeeme keessa keessa kanaaf yaa jiraanna akka mootii jaldeessa hidhachuutu nu baasa rabbitti hirkadhaa dhukaasa abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwansa hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomne irra guyyaasa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Keessumattuu milishaaf jaasaan bulchiinsa gandaarra dhaamsi ani isiniif qabu guutuu Oromiyaarra nuti wal hubachuun beeynu yeroo hunda wal abaarra kanaaf daldala siyaasaa yeroo hunda kasaarra waraanni bilisummaa Oromoo irree keetiin tuqin har'arra nu walii maqaamni tokkollee nu argaan jiru gubbaarra kanaaf zamana hunda bay'uu dadhabne gabrummaarra qaamni habashaa hidhate akka keessan mootummaarra isa bosona jiru dhaqee achitti ijaara waan qabu waan dhaqqabuun garaa jalaa wal gargaara kanaan nu caalte qabsoon wayyaaneetiif amaara kunoo har'arraa bara nutis qaama tokko kaayuun keenyas galmisaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Habashaa baafna biyya keenya keessa diina keenya kaleessa tokkummaa keenya furmaanni nutirree keenya jabeessa nu biyya keenya geggeessa akkuma jaraa nutis walaa ijaarru keessaan bineensa walitti taane nyaatamarra bineensaan kanuma ture rakkoon keenya inni guddaan kaleessa akkuma reefu tuttuqee deddeeme keessa keessa kanaaf iyyaa jiraan akka mootii jaldeessa hidhachuutu nu baasa wallahi dhiiroo hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Oromoo walii galuun Oromoo walii galuun dirqama taate amma murteessee jira rabbiin mootiin ardii fi samaa falfalli minilik nu godhe baranuma hiikama manni zulmiin ijaarame wallahi hin diigama hoteela habashaa finfinnee gurguddaa hunduma jallisaa mana hidhaati jawwee keessa qallabama gubbaansaa mana nyaataati horiitirra gorrama dhiigachi gadi yaa'u tubboon jala geeffama jawwee dachi jala jiru santu dhiiga sana obaafama namni keenya ka dadhaban bakka akkasiitti dhama jawwee miti shayxaanatu achitti gabbarama kun hundi Oromoo gabromsuuf falfalaaf hojjetama akka Oromoo waliin galle falfala meeqa dalagama kanaaf namni keenya har'aa walii galuu hin danda'u gargar bahee gaaf guyyaa lama kun hin jira furmaanni qur'aana rabbiitiin kama maaf nu calliftan hayyoonni keessattuu yaa ulama mu'jizaan gurguddaan qur'aanumaa kan rabbiin badhaase ergamaasa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Ilaahi yaa Ilaahi yaa Ilaahi. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu cabsa quwaansa hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nun jedhe bilisoomne irra guyyaasa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Ka silaa wal utubuutu utubee wal buqqisa. Ka silaa waliif lolutu wal lolee wal kuffisa. Oromoon Oromoo waraanuun maaliif nu barbaachisa? Bu'aa maal argamsiisa? Rakkoo ummata keenyaa bashaadha maddisa. Kaleessarraa falfalaa malaa wal nu nyaachisan. Afaan afaan nu godhanii gabrummaa nu baachisan. Abbaaf ilma falfalanii falfalaan wal nyaachisan. Obboleessa lamaan siiriidhaan shiraan wal waraansisan, numaan nu buqqisanii biyyaa nu godaansisan. Qaama fayyaa kam qabnaa dhumanne godaannisaan, falfala meeqa tawwaalame dachee kana keessa ciisa. Qur'aana qara'uu baay'isaa falfala sheyxaana kanatu dhabamsiisa. Kanarraa kaafee hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Manni isaanii biyya keenya irratti falfalaan gad dhaabbata. Hujii tokko hojjachuuf jalqaban daggamatan. Minilik irraa qabee kun yeroo yoomas dhiyaata. Namni keenya achirra ufumaa wal gubee waliin bilchaata. Waliin gubee nu barbadeessee jarri nagaan jiraata. Keenyatu kaayoo isaaniitiif isaanirra dhukkubsata. Dhamaaftee gadhiifteen dadhabuu halkan guyyaa dhaabbata. Hojii namaaf Rabbirrallee ittiin arganne galata. Kanaaf seenaa ofii balleessuu dhoqqeerra gangalata. Yoo kaleessa namni dhibba si jaalate gaaf ummata. Gaafa hojjataa mootummaa taate sagaltamni si baqata. Dhugaadha mootummaa biyya kanaatu zulmi irratti xiyyeeffata. Namni jaalate osoo hin ta'in dirqiin jala jiraata. Akka fardaarree duulu gama nyaataa nurra dabara barri hundisaa. Hidhachuutu nu baasa. Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Manni isaanii biyya keenya irratti falfalaan gad dhaabbata. Hojii tokko hojjechuuf jalqaban daggamatan. Minilik irraa qabee kun yeroo yoomas dhiyaata. Namni keenya achirraa ufumaa wal gubee waliin bilchaata. Waliin gubee nu barbadeessee jarri nagaan jiraata. Keenyatu kaayoo isaaniitiif isaanirra dhukkubsata. Dhamaaftee gadhiifteen dadhabu halkan guyyaa dhaabbata. Hojii namaaf Rabbirrallee ittiin arganne galata. Kanaaf seenaa ofii balleessuuf dhoqqeerra gangalata. Yoo kaleessa namni dhibba si jaalate gaafa ummata. Gaafa hojjataa mootummaa taaterra sagaltamni si baqata. Dhugaadha mootummaa biyya kanaatu zulmi irratti xiyyeeffata. Namni jaalate osoo hin ta'in dirqiin jala jiraata. Akka fardarree duulu gama nyaataa nurra dabra barri hundisaa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina. Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu cabsa quwaansa. Hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nun jedhee bilisoomne irra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina. Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Diinni diina kakaleessaa fakarraas inni tokko akka qurxummii nu guuruuf garaansaa jalli hokko. Fuulduraan nu kokkolfuu duddubni isaanii kokko kaleessarraa nu gowwoomsaa turan abaabayyuu fakaakoon. Warra afaan afaan inaa baasi jette hongoon afaan afaan nu godhanii nu dhaaban miila tokkoon. Gaafa nu walii galle jarri bara handaaqoodha. Walii galuu dhabuudha keenya rakkoon falachuudha nu falfalanii kana fallisaa. Hidhachuutu nu baasa. Hidhachuutu nu baasa. Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Warra kursii Itoophiyaa wal harkaa fuudhu kulli zamanaa. Habashaa waliin tumuun Rabbiin guddaan barana. Bilisummaa hiyyeessaatu dhiyaateera jarana. Abbaa irree waliin cabnaan nu tabbaa carraa taana. Gaafuma tokko akka galaanaa ol kaane irra dachaana. Bilisummaa labsachuuf tokkummaadhaan ol kaana. Ololan oofina waan hin beekne sun sanii kun kana hidhadhaa keessa wal ijaaraa. Irree keenya jabeeffanna. Siyaasaan hattuu markaattooti waan isaa beekuu barbaannan waan wal lolte fakkaatte namticha raaraaf dhaqnaawwan jarri namticha irratti hojjetan silaa maal wal gaafanna. Kanuma daandiin siyaasaadhaa daddabaadhaaf daddabna. Kanaaf tooftaa fayyadamna. Oromoon cimsuu qaba tokkummaasa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina. Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Warra kursii Itoophiyaa wal harkaa fuudhu kulli zamana, Habashaa waliin tumuun Rabbiin guddaan barana. Bilisummaa hiyyeessaatu dhiyaateera jarana, abbaan irree waliin cabnaan nu tabba carraa taana. Gaafuma tokko akka galaana ol kaane irra dacha'ana, bilisummaa labsachuuf tokkummaadhaan ol kaana. Ololan oofinaa waan hin beeyne sun sanii kun kana, hidhadhaa keessa wal ijaaraa irree keenya jabeeffanna. Siyaasa nattu markaattooti waan saa beekuu barbaannaan, waan wal lolte fakkaatte namticha raaraaf dhahinaan. Waan jarri namticha irratti hojjetu silaa maal wal gaafannaa, kanuma daandiin siyaasaa daddabaadhaaf daddabna. Kanaaf tooftaa fayyadamna, Oromoon cimsuu qaba tokkummaasaa. Hidhachuutu nu baasaa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu, maaluu cabsa quwwaansa. Hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomneerra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasaa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Akki jedhamu sun dhugaa sitti hin fakkaatini, as garagali yaadaan mi'inarraan fagaatini. Wal hubachuu dhabuudha fageenyi gidduu nam lamaani, kana waggaa 100 nu dheeresse jidduu afaanii funyaani. Rakkoon kamiyyuu furmaata argata yaadaa wal hubannaani. Wal hubachuu dhabuudha fageenyi jidduu nam lamaani, wal hubachuu dhabuudha manni keenya gubannaani. Wal nu nyaachiftee nu kolfaa turte kaleessa bashaanii, dubbii tokkoon dhagahee dirmaanii nyaatamu seenaani. Hasan Alii jedhama bulchiinsa Oromiyaa duraanii, abaa of uummata Oromoo Habashaan wal lolchiifnaani. Bosona walis seenanii wal waraannaa ollaani, Habashaan sangaa qaltee hedde Oppidiyoon gallaanii, nyaatanii dhuganii gammachuu cafarraani. Achumaan Hasan Alii bira gahe oduun isaanii, abaa ofixa hollee sangaa nu nyaachisan jennaani, sangoota jedheen sangamas sangaa nyaate, kana maal nutti himtani? Baga wal nyaattanii isin nyaachisane, baga wal nyaannee nyaattanii jedheen waan ta'u dhabee gubatee maraannaani. Qabsaa hanka bosona keessa jiru qofa miti irra walii gallaani, waliin hojjechuu wallaallee walitti gargallaani. Akka qihee makkalaa walii yaane dullaani, Oromoon billa 9 qaba jedhani mammaakaani. Tokko qofa Oromoon ofirraa eeydee 8 waliin qallaani, walitti gargallee Habashaan nu falfallaani. Har'allee xiinxallaani rakkoo keenya kanuma maddisa, falfala ofirraa hiikuudha fallisaa, Habashaa diiguudha nu barbaachisa. Dhufuuf jira guyyaansaa, hidhachuutu nu baasa, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu, maaluu cabsa quwwaansa. Hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomneerra guyyaasaa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Akki jedhamu sun dhugaa sitti hin fakkaatini, as garagali yaadaan meenarraan fagaatini. Wal hubachuu dhabuudha fageenyi jidduu nam lamaani, kana waggaa 100 nu dheeresse jidduu afaanii funyaani. Rakkoon kamiyyuu furmaata argata yaadaa wal hubannaani. Wal hubachuu dhabuudhaan manni keenya gubannaani. Wal nu nyaachiftee nu kolfaa turte kaleessa Habashaani, dubbii tokkoon dhagahee rirmaanii nyaatamu seenaani. Hasan Alii jedhama bulchiinsa Oromiyaa duraani, abbaa of uummata Oromoo Habashaa wal lolchiifnaani. Bosona wali seenanii wal waraanaa ollaani, Habashaan sangaa galtee hidde Oppidiyoon gallaani, nyaatanii dhuganii gammachuu cafarraani. Achumaan Hasan Alii bira gahe oduun sa'aani, abaa ofixa ollee sangaa nu nyaachisan jennaani, sangoota jedheen sangamas sangaa nyaate, kana maal nutti himtani? Baga wal nyaattanii isin nyaachisan, baga wal nyaanne nyaattanii jedhee waan ta'u dhabee gubatee maraannaani. Qabsaan ka bosona keessa jiru qofaa miti irra walii gallaani, waliin hojjechuu wallaallee walitti gargaallaani. Akka qihee makkalaa walii yaane dullaani, Oromoon billaa 9 qaba jedhanii mammaakaanii, tokko qofa ormaan ofirraa hidhe 8 waliin qallaani. Walitti garagallee Habashaan nu falfallaani, har'allee xiinxallaani rakkoo keenya kanuma maddisaa, falfala ofirraa hiikuudha faddisa, Habashaa diiguudha nu barbaachisa. Wallaahi dhufuuf jira guyyaan isaa, hidhachuutu nu baasa, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Hidhachuutu nu baasa, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu, maaluu cabsa quwwaansa. Hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomneerra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Dubbachuudhaaf akka dhabne, callisuudhaaf dadhabamne, dhukkubsachuu bakka dhabne, kanaaf Qawwee filannee nu gargaari yaa abbaa gargaarsa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa.